Yooyaa akkam jirtan hordoftoota barattootaa fi daawwattoota keenya har'aan tana mata duree maalirraa ka'ee eegallu ta'a waa'ee Brønsted-Lowry concepts of acidity and other base kayyoo kan tokkoon kan laalluudhaaf yaallu ta'a jechuudha gadi fageenyaan as much as we can may God help us waaqni kan gargaaru yoo ta'e maal jechuudha Brønsted-Lowry concepts of acidity and base kayyoo tokkoon kan laallu ta'a har'aan tana mata duree sectionii 1.1.1 1.1.2 kayyoo tokkoon kan laallu ta'a jechuudha. Okay. Consider the ionization of hydrochloric acid in water. Hydrochloric acid in water keessatti gaafa maktu jechuudha gaafa walitti reactionii wajjin gaggeessan maaltu uumama jiru. Hydrochloric acid you know it way. Hydrochloric acid is strong acid da. As activity tana maaliif bira tarta jechuudha dandeessin activity eega waliin laalle booda yoo hojjenne irra isiniifis gaariidha eega sectionii kana laalle booda yoo hojjenne isiniif irra gaarii amma asii isin hojjedhu isiniif ifa ta'uu dhabuu danda'a. Saniifuu laaltanii wajjin ka hojjennu ta'a jechaas deebine. Saniifuu don't worry. Kanaafuu waan rakkatan ta'uu hin qabu jechuudha. We will back on here. Ni deebine jechuudha jalqa asirratti. As you can see on here water plus hydrochloric acid. Asitti addaan babee guys bilii gaafa addaan baasan bifa kanaan kanaas kutaa hodhanitti waa'ee kana baratan jeen abdadda kutaa gaditti jechuudha addaan baasanii barreessuu fi akkattis barreeffamu uumamaa takka rakkoon qabu. Bifa kanaan yoo barreeffame takkuun qabu jechuudha H2O ordame. Akkatti yoo barreeffame rakkoon qabu jechuudha. H2O plus hydrochloric acid yoo jee bifa kanaan barreeffames doesn't matter. Akkattis yoo barreeffame rakkoon qabu jechuudha. Kunoo asittis akkattis walitti adda babee barreeffame as baalasii yooniif kanuma jechuudha kun. Akkasitti yoo barreeffame rakkoon qabu jechuudha. Boodarra maal uumu eega wal nyaatan booda H2O plus hydrochloric acid kan uumu jechuudha. Maal uumanii H3O ion plus maali chlorine ion kana uuma jechuudha. Kanarraa maaltu baa kanarraa achi kana baa asirraa immoo achi kunne fudhata jechuudha kunne fudhata kun gallakkisa jechuudha. According to Brønsted-Lowry akka Brønsted-Lowry jedhutti jechuudha maali inni asiidiidha jechuudha asiidiin gallakkisa beeziin ni fudhata seera isaa irratti jechuudha. Kanas bal'inaan kan laallu ta'a. Don't worry guys. Which one is Brønsted-Lowry acid and which one is Brønsted-Lowry base? Brønsted-Lowry base in fudhatu kaneen Brønsted-Lowry base in Brønsted-Lowry acid kan nammoo kagallakkisa kana jechuudha. Akka inni jedhutti jechuudha. Kanaas isa jedhee jechuu dandeessan ni ilaallaa jechuudha. In 1923 G.N. Brønsted in Denmark keessatti jechuudha. Kunis maqaa gabaa jedhan akka barreessan jechuudha. And T.MH lower in Great Britain independently proposed
independently proposed a new acid-base theory. Yeah. New acid-base theory. They pointed, some point out the acid-base reaction can be seen as proton transfer reaction. You got it? The point out acid-base reaction can be seen as mal proton transfer reaction, and both acid and the base can be defined in terms of this proton H transfer H transfer acid. According to this concept, the acid is proton donor and base is proton acceptor. Akka jalqaba jechuuf kaasuuf yaalaa turre jechuudha. Akkuma jalqaba jenne maal jedhe acidiin proton donor dha kan kanna garuu basein proton acceptor protoni inni fudhatu jechuudha. Protoni H kana inni fudhata jechuudha. Okay, let us use the Brønsted-Lowry theory to describe ionization of ammonia aqueous solution. Aqueous solution ammonia going to as you can see on here is base. Bakka isin wanni isin qabachuu qabdan jechuudha. Karaa gabaabaa maal jettanii qabatanii haa fudhatu jechuudha. Haa protoni fudhatu beeziidha. Haa protoni kan immoo asiididha jettanii qabachuu dandeessan. According to Brønsted-Lowry. According to Brønsted-Lowry. Garuu arrhenius theory keessatti maal jennee turre viidiyoo jalqaba irratti jechuudha. Arrhenius theory keessatti jalatti maal jennee arrhenius theory'n hydrogeniin fi wanni jechuudha asiidiin gaafa bishaanii wajjin walitti maaknu in akka solution keessatti jechuudha. Maal gallakisa OH gallakisa inni eenyu beezin asiidiin ammoo H gallakisa inni gaafa in akka solution keessatti jechuudha. Gaafa water wajjin walitti maaknu maal gallakisa H gallakisa eenyu asiidiin OH gallakisa beezin eessa keessatti according to arrhenius theory. According to Brønsted-Lowry keessatti ammoo gaafa walitti maaknu jechuudha. Gaafa water wajjin walitti maaknu isa san jechuudha. Beezii yoo ta'e maali kan akka asiidiitti asidii fi beezii gaafa walitti maaknu jechuudha. Haa gallakisuun asidii jennaan haa fudhatuun beezii jennaan walhubannee yaada. No, as you can see on here, ammonia NH3 plus aqua acida plus H2O water jechuudha. Inni maal nu kanna ammonium nu kanna jechuudha. Asitti kun ammoniaadha. No, ammonium ion ammonium adda adda barattoota ta'anii jechuudha. Kun ammonia fi ammoniumin adda adda. Kun ammoniaadha. Walhubannee ammonia. Kun ammoo ammonium ion ammonium. Kana walhubannee yaada. Achi sanboota OH ion galakkisa jechuudha. Beeziidha. OH ion galakkisa beez. Walhubannee barattoota. In this section, water acts as an acid. Waterin bishaan jechuudha akka asiditti gargaara yookaan gargaaree hojjetellee maaliif akkas ta'e jechuu dandeessan. Sababni inni akkas ta'eef H galakkise waan H galakkiseef acts as acid jenneen. Amma gama kanatti immoo karaa product kanatti as you know in grade 9 I guess waa'ee chemical reaction and stoichiometry kajabu keessatti baratan jeenamtedha. Kunis sinifaariyaa miti asiin reactantidha gama xiyyaa gamana jechuudhaan on product jechuudha. Kunis sinifaariyaa miti. Amma OH tun asitti beezii taatee asitti amma asidiidhaan bire asitti gaafa wateriidha asidii taatee asitti beezii taatee jechuu dandeessa. Maaliif beezii taatee jechuu dandeessa? Asitti inni fudhatte malee kan nu dandeessu asitti inni fudhatte irratti jirti saniifuu inni fudhatte jechuudha. Kanneetiin jira ittee kunoo asitti takkaan kanneetteeti maayinasiin tun takka kan nu isi gasiifte. Walhubannee asitti immoo addiishiniin tun asitti kunoo positiif mul'atu kun asitti maaliif fudhadheetiin jiraadha. Habba meeqa fudhatte takka fudhatte. Walhubannee kunis karaa tokko kan ittiin yaaddanillee ittiin qabatanii ittiin namallee hubachiisan jechuudha. Hubatanii hubachiisu waan jiru. Akka barattoota Afrikaan fast learneritti jechuudha. Hubatanii hubachiisu qabdanisanii barattoonni Afrikaan fast learner. Okay, let us move on. It gives up a proton. Gives up jechuun karaa biraatiin maal jechuudha? Lose jechuudha. Give up kannu literally yoggaa heenuu jechuudha. Give up yoggaa heenuu maal jechuudha? Yoggaa literally heenuu abdii kutachuu dha. Fakkeenyaaf yoo isin tun Reversible video yoo jettan abdii kutachuu jechuudha. Abdii kutachuu ammoo asitti hiikaan isin qabdu maali?
gallakkisa yookaan loose godha jechuudha. Loose proton. Protonii takka loose godha irraa gallakkisa jechuudha. Tu eenyuuf amooniyaadhaaf. Eenyutu kana gallakkisaaf jechuudha. Watariititu echi tana gallakkisaaf. Eenyuuf gallakkisaa? Amooniyaadhaaf gallakkisa. Amooniyaan jee. I didn't say ammonium. I said ammonia, guys. Amooniyaan jee. Wal hubannee base. Ammooniyaan kun ammoo beesiidha jechuudha. Qabratu kun. Okay. As a result of this transfer of polyatomic ion, ammonium what? Ion and the OH ion are formed. The same ion produced by ionization of hypothetical of the Arrhenius theory. Yaada jechuudha. Hypothetical katee wanni ta'e jechuudha. Arrhenius ta'e form godhan jechuudha. Wal hubanne kana amma dissect gaafa godhan dissect asirraa godhan jechuudha. Maali addaan faca'u OH fi ammooniyaa kanatti adda faca'u. Gaafa akkasiisan maali kun jechuudha. Isaaf Arrhenius theory kanaaf maali? Arrhenius theory kana akka beesitti tajaajilaaf jechuudha. Isa kun akka beesitti tajaajilaaf jechuudha. Wal hubannee barattoota akka waliin hin gubanne barattoota waliin hubannee hin malee waliin hin gubannee hin wal hubannee hin hawwi baraatoo malee they cannot be called Arrhenius base since in aqueous solution they doesn't dissociate to form OH ion. Garuu amma asitti kun amma silaa kun asitti maal ta'ee ture hypothetically jenne yaadaan akka Arrhenius theory beesitti tajaajiluu hin danda'an asitti uumame kun garuu jee cannot be called Arrhenius base jennee yaamuu hin dandeenyu. Maaliif jee akka solution kanatti they don't dissociate to form OH ion. Isaan kun dissociate hin taane addaan hin baane. Isa keessatti akka solution keessatti addaan hin baane. Saniifuu Arrhenius base jechuu hin dandeenyu jee. Hypothetically garuu Arrhenius base dha jechuudha. Yaadaan yookaan ifatti Arrhenius base jechuu osoo ta'in maali yaadaan jechuudha. Hypothetically yaadaan Arrhenius base fakkaata malee Arrhenius base jechuu hin dandeenyu jechuudha. Wal hubannee way waliin gubanne. Okay. Arrhenius base since in aqueous solution keessatti they doesn't dissociate to form OH dha jechuudha. Kun lameen addaan baan. Jalqaba garuu addaan baan nutti fakkaate ture. Isn't it? Kanaaf kanatti addaan baan nutti fakkaate ture garuu akkasii miti addaan hin baane jechuudha. Amma fakkeenyaaf kun gaafa asirraa adda ba'u kun must be negative ta'uu qaba. Wal hubannee amma fakkeenyaaf amma asitti wanni asitti argitan kun jechuudha. Compound asitti argitan kun ammonium hydroxide dhaan ammonium hydroxide kun jechuudha. Gaafa dissociate ta'u water wajjin jechuudha. H2O dhaan gaafa dissociate ta'u maal jechuudha. Inni kun dissociating in garuu addaan faca'insi isaa gadi hin gaggeeffamu. Silaa akkamtu uumama hin akkam jennee turre amma inni kun jechuudha barattoota. Inni kun silaa osoo dissociate ni ta'a jedhame illee inni kun asiin gaafa addaan ba'u maal ta'a asiidii ta'a. Akkanaa jechuudha. Akkanaa ta'u beezii ta'a. Wal hubanne garuu jalqaba asirra maal ture kaje'u. Asirratti jalqaba maal ture kaje'u. Irratti foormii hin godhu jechuudha. Kanaafuu foormii inni gaggeessuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu dissociate hin ta'u saniifuu Arrhenius base jennee yaamuu hin dandeenyu jee kataamne. Wal hubannee I guess wal hubannee jee yaada kana fakkaatutti. Akka waliin hin gubanne barattoota. Okay, let us move on. The advantage of this definition is that it is not limited to aqueous solution. Aqueous solution keessatti limited hin jiru jechuudha. Hangaan hin jiru jechuudha. Okay.
Brønsted-Lowry acid and bases always occur in pair. Yeroo hunda kan argaman maali jechuudha? Pair called conjugate acid base pair jennan. Yeroo hunda bifa lakkuu ta'een kan argamu jechuudha. Pair bifa lakkuu ta'een bifa lama ta'aniin argamu jechuudha. Acid base pair jennee yaamna jedha. Conjugate acid base. Asitti haifanii jira. Haifan immoo akka bifa kanatti haifan asitti jechuudha. Eegas kitaabni asitti argatame Mr. Writingidha. Rakkoon qabu asitti maaltu jira? Haifanii jira. It doesn't matter. Rakkoon qabu garuu haifanii akkanaatu as jira jechuudha. Acid base pair hoggaa jiru. Walubannee. Okay. Let us move on topic 1.1.2.1. The subsection of 1.1.2 kainun jechuudha. Brønsted-Lowry acid and base. Yaadota asan jechuudha. Brønsted-Lowry dha. Asitti conjugate acid base kan huno akkuma asir gartan haifan tutti ture jechuudha. Reefu jalqaba kaasuudhaaf yaada ture san haifaniitu achi jira kan hin jee huno asuma akka agartan haifan tun achi jirti jechuudha barattoota. Conjugate acid base pair can be defined as acid and it is conjugate base or a conjugate a base a conjugate base or a base. It is conjugate acid conjugate base or a base and it is conjugate acid acidin it is conjugate acid it is conjugate base or base. Kunis maalittanii confuse ta'uu dandeenya. Hirrakatina tokkoon dissect isa goonee ilaalla jechuudha. Addaan babaafne. Conjugate base of a Brønsted-Lowry acid is the species that remains when one proton has been removed from acid. Waliigallee asirratti maal jedha? Brønsted-Lowry acid is species maalitii Brønsted-Lowry acidiin kun akka jennuun conjugate base kun conjugate base kennuun kun of maali inni kamaaliti ka Brønsted-Lowry acid is species hakamte ka remains te kaafe when one proton has been removed gaafa protonin tokko irraa badee jechuudha irraa haqame yookaan irraa dhaame maal kaafu san himaa jennaan conjugate base jennaan jedhe walubannee conjugate base yooma Brønsted-Lowry acidiin kun species isaa kun sanyiin Brønsted-Lowry acid ta'e kun walubannee acid ta'e kun gaafa protonin isaa kaafisaniin Brønsted-Lowry base jennaan conjugate base kan yoomi gaafa hafe jechuudha. Acid irraa gaafa protonin irraa bahee kaafisaniin maal jennaani conjugate base jennaan. Amma fakkeenyaaf asitti ol deebinee yoo ilaallu ta'e asitti H irraa bahee asitti acid kanarraa H bahee kaafe kun maali conjugate base jechuudha. Yookaan just call base jechuudha sindinyi jechuudha isaati kitaabni keessan. Walubannee kanaafuu hanquu qaba jechuudha. According to Brønsted-Lowry acid base irratti akka Brønsted-Lowry jeete jechuudha. Walubannee barattoota walubannee jeeyyaata. Garuu ka fudhate kun maal ta'a booda conjugate acid ta'a inni yookaan acid waliigalee asirratti ka fudhate kun ka accept godhe kun protoni one protoni accept godhe kun one protoni accept ka godhe kun maali asitti maal ture kun base ture asitti garuu acid ta'a jechuudha product irratti reactant product barattanii jirtan jeeyyaata ni nabdadhalle. Okay, let us move on where we were formed what the acid daya. One proton has been removed from the acid. Acid ragava inni dhabame proton san dhabame maaltu uumama conjugate base tu uumama jechuudha. Okay, conversely hoggaa jiru maali faallaa isa kanaa jechuudha. Gaafa basein jechuudha. Basein gaafa protonii fudhate maaltu uumama conjugate acid tu uumama jechuudha. Conversely jechuun kana faallaa isaatiin jechuudha. Asittuu ibsanatti fakkaata. A conjugate acid is result from the addition of proton to a Brønsted-Lowry base jechuudha. Agartanii faallaa isa kanaatiin gaafa protonin wanirra dhaqee jechuudha base irra dhaqee
haa uumamu maali conjugate acidiidha uumama jechuudha. Wal hubannee akka waliin hin gubanne. Okay. Every Brønsted-Lowry acid has conjugate base, and every Brønsted-Lowry base has conjugate acid. It is main point, guys. Sirri qabadda. Wanta kana every always waan johana jabeessaa qabadda yeroo hedduu maali always every haja kun sirriitti jabeessanii the most greatest waan jabaan agarte kata ingilfa kitaabota fadhee keessatti jechoota ingilfaa akkana kana gaafa fudhatan it is main point main idha jechuudha ijoo dubbiiti ijoo kitaaba kanaati jechuudha dandeessan ijoo halfa yookaan NB is very important topic kan yookaan very important notice not that jechuudha dandeessan kitaabni keessatti barreeffadha nootii barreeffadha akkam jiru maal jee every jelaan halan barattoota halan bareedaadha wanni kuni every Brønsted-Lowry acid has wal hubannee maal jee every Brønsted-Lowry acid has a conjugate base. Okay, akkasumatti illee every Brønsted-Lowry base has conjugate acididha. Every please barattoota please mark what I am saying. Mark this point, please. Mark this point. Video tana sare laal kodan. Every Brønsted-Lowry base has Brønsted-Lowry every kafade jechuudha. Brønsted-Lowry base jechuudha. Kafade maal qaba? Conjugate acid ni qaba. Kana jabeessaa qabadha. No, asirris akkas jedhaa ture. Asittis akkas jedhaa ture. Kun conversely kan as is very important waan ta'eef isin jee. Kaanilleen amma fakkeenyaaf conversely kan jedhuun conjugate acid gaafa wanni argate jechuudha. Conjugate acid kan yoomi gaafa base jechuudha. Base gaafa proton argate conjugate acid jennaan. Kun faallaa walii ta'a jechuudha. Kun umaati miti. Kana jechuudha very important. Mark this this point please. For example fakkeenyaaf chloride ion is chloride ion maalimu conjugate base jechuudha. Is a conjugate base formed from eenyurraa uumame acid hydrochloric acid irraa uumame. Acid hydrochloric acid katee kanarraa uumame acid hydrochloric acid irraa uumame. Okay, H2O maal uumame isa kanarraa asitti prootoniin kan as prootonii H tana galaksee hydrochloric acidiin kun H tana galaksee isa kanaaf fudhate jechuudha. Inni kun base dha ture. Gaafa garuu argatu maal ta'e conjugate acid dha ta'e. Gaafa maal ta'u gaafa asirraa prootonii tokko fudhatu conjugate acid ta'e. Conjugate base jennee yaamne. Eenyu kana baanaa beekadha. Of the acid isa kanaa ta'a jechuudha. Asitti maali kun conjugate acid dha jechuudha. Conjugate acid jennaan. Okay, similarly akkuma wal fakkaatutti jechuudha. The ionization of acetic acid can be represented as acetic acid dha. Akkasumatti akkuma wal fakkaatutti kan bakka bu'ee ta'a jechuudha. Asii gadi agarsiisan. Okay, haala lumeen me have a look. Let us move on although acetic acidin kun asitti kun maal jechuudha galakkisa. Maaliif acididha waan ta'eef. Kunoo watariin akka beesitti tajaajila jechuudha. Asitti reactant irratti jechuudha. Reactant irratti akka beesitti tajaajila eenyu watariin acetic acid as you know is acididha. Acetic acid kan kun gaafa watarii hojii walitti maknu maal uumaa asitti inni kana firraa galakkisa jechuudha. H tana galakkisa. Proton donoriidha waan ta'eef acidiin according to Brønsted-Lowry acidin proton donoriidha. Basein proton acceptoridha. Okay, kun ni fudhate jechuudha. Kun as kan se'oonir. Bases takau conjugate bases jechuudha dandeessan. Wal hubannee amma asitti ilaal kunii fi kun jechuudha. Kun conjugate acid base pair. Kanaafi kana baana labarattoota. Laal kanaafi kana baana. Kana conjugating tun acidii conjugating tun maaliif dhaabbatti? Tanaaf dhaabbatti. Wal hubannee conjugating tun tanaaf dhaabbatti. Bilees barattoota confusion ta'e naasirratti maaliifi asitti kun acidiidha.
conjugate basing kate kami kana akka ifa isinii ta'uuf conjugatein garuu as dura jirti kanaaf akkamitti kana dhaabbatti jechuu dandeessan. Kana adeemsa keessa ni hubattan jeeyyaata. Maaliif tahee jettan akka isiniif dissect ta'uufiin akkasitti isinii hime. Please barattoota mark this point. Sirriitti hubadhaa jala saraaradhaa odoo kitaaba baratu osoo hin ta'in gaa nootii qabattanii jala saraarachaa bifa saniin hubachuudhaaf yaaltan ta'a. Hubachuu qabdanillee. Conjugate acid a little bit tricky guys. Sun hanga tokko complex dha. Xaxamaa waan ta'e tokko yaada xaxamaa ta'e tokko kun amma acididha. Kun acididha. Barattoota acididha kun. Acididha kuni ka isa kanarraa ba'e jechuudha. Ka isa kanarraa ba'e maal jennaani conjugate based. Wal hubannee ka isa kanarraa inni kun gaafa xiqqaatu jechuudha. Gaafa remove one proton or two proton yoo gaafa ta'us maali the left one is conjugate based. Kaafe maali conjugate based jenna. Kaafe maali conjugate based jennaan. Fakkeenyaaf amma watarii kana watarii wajjin gaafa walitti qabnu gama tokko watar gama tokkoon wannidha. Kunis seera Brønsted-Lowry kana keessatti illee fayyadu baatu jechuudha. Seera Lewis acid keessatti Lewis acid base qabu keessatti kan laalu ta'a jechuudha fuuldura. Amma waa'ee Brønsted-Lowry keessa jira saniifu akka jump ta'e isin confuse hin taane barattoota. Saniifu asitti maal isinitti fakkaata? Asitti kun acididha inni asitti acididha gaani beektanii asitti kun wataridha garuu akka base tajaajila inni asitti. Maaliif jennaan protonii waan fudhatuuf base jenneen protonii waan fudhatuuf. Walii galee gaafa asitti maaltu uumama conjugate base uumama. Conjugate base uumama. Asitti conjugate base uumama. Acidis bichuu dandeessan asitti conjugate acidii uumama. Yookaan acidis jechuu dandeessan jedhe. Conjugate acidii uumama. Conjugate acidii uumama asitti. Yaa product irratti jechuudha. Asitti kun base ture gaafa protonii takka argatu kunoo asitti H3O ion hidhate. Takkaan fudhadhee keessatti ion asitti positive taatee takkaan fudhadheedha kun takkaa jiraame asitti kunoo takkaan firaa galakkisee negative takka qabdi negative takkittiin nun takkaan firaa galakkisee silaa lama firaa galakkisee negative 2 dha jedha. Silaa kun asitti lama fudhatee jiraate protonii lama silaa fudhate lamaan fudhadhee jeetee asitti positive lama agarsiisa ture. Kanaas akkasii qabadhaa barattoota. Okay. Kun asitti takkaan galakkisee jechuusaati. Takkaan irraa fudhatanii jeeti. No asitti takka bu'aa jira jechuudha takkaan irraa fuudhamee bu'aa jira. Kun takkaan fudhadhee kun gammadaa jira jechuudha asuma akka agartan positive qaba asitti takkaan fudhadhee kun takka gaddee gammadaa jira jechuudha inni kun asitti bu'aa jira. Jechuun asitti ifa akkasii ta'uu fi gaa'ii inni nama miti yookaan wanni miti maaliif bu'aa jechuu dandeessan. Mboo takka dhabee inni takka argate jechuudha kan akkasuma qabadhaa kaayii. Okay, as conjugating kun garuu conjugating kana falees barattoota isin ni hubattan jeeyaadha yeroo hedduu gaafa hojjechuudhaaf yaallu jechuudha activitoota yookaan namee fi akkasumas exerciseota hojjechuudhaaf gaafa yaallu any question on this topic please ask me in the comment. I will answer it to you guys. Gaafi fedhe jechuudha ta'a topic kana wal qabatu na gaafachuu dandeessan an isin deebisuudhaaf qophiidha jechuudha barattoota. Maalin jee asirratti jechuudha conjugatein tun eenyu dhaabbattiin isin jee conjugatein tun eenyu dhaabbattii base tanaaf dhaabbattiin jee maaliif base tanaaf dhaabbattiin jettanii confusion ta'ina ni hubattan maaliif yoo jettan tun acididha normally tun acididha garuu illee bit trickyidha sila amma akkam ta'uu qaba ture acid jee amma fakkeenyaaf inni acid samboda conjugate jechuu qaba asitti haifan godhe conjugate based qaba sila kana ta'uu qaba garuu illee bit trickyidha hanga tokko complex jechuudha isatti xiqqaa complex ta'uu malee inni malaris complex garuu gaafa deebiidhaan yaaltan it is easy guys easy more than easy not easy only easy more than easy dah haalaan salphaadha jechuu dandeenya. Barattoota akkasitti akka waliin hubannuun isiniif dhaam
namoota hedduudhaaf confuse taati nama hedduu confuse gooti saniifi conjugating tun tanaaf dhaabbatti mark my point waan jiru kana please hubadhaadha asitti kun beesidha as you can see on here takka akkanuma qabadhaa baqqaayi conjugate CD base jettanii pair jettanii qabattanis your choice it is what your choice guys okay give up jechuun to lose jenneen lose jechuun gallakkisuu gallakkisee jechuudha kana irratti nu barbaachisu me in the above reaction itanatti jechuudha acetic acid kun acts as acid in acid defu acts as acid gayo ale libitri acts as acid tayaajila qaw gaggeesse qaw action godhu jira qayo inni defu acid da akkasitti qabachuu dandeessani it gives enyu bana isa kana bana it qayo kun is represent or stands for isa kana dhaabbate jechuudha ammoo acetic acid kanaaf dhaabbate jechuudha itiin tun mal goda lose goda mal proton takka lose goda jechuudha protoni entun takka qabuuti jechuudha proton loop ajo hana jechuudha give up gajo lose jechuudha ati kansa iki galumsa asi lose jechuudha galakkisa jechuudha give up okayenno asitti abdii kutachuu jechuudha karaa biraatini give up dhiisuudha takka karaa biraatini galakkisuudhaas ta'uu danda'a asitti maali kun amma asitti galakkisuudhi kansaati iki galumsa asi galakkisa it stands for isa kanati jechuudha CD kana dhaabbate jechuudha okay echi tana galakkisa jechuudha proton ion 10 which is taken up by eenyuun fudhatama innis inni kun eenyuun fudhatama jee which eenyu fudhatamuun eenyuun fudhatame watarii kanaan fudhatame jechuudha watarii maal uume jechuudha sanboota H3O uume H3O ion uume jechuudha walubanne zas kajakun therefore jechuudha fi zas jechuun tun gosuma tokko wal qixa jechuudha okay H2 on acts as a base akka beesitti tajaajila jechuudha as keessatti akkuma beesitti tajaajilaa ture okay in the reverse reaction keessatti jechuudha as kana gaafa gamana deebi'u jechuudha kan gaafa gamana deebi'u jechuudha reverse reaction keessatti reverse reaction ida hydronium ion inni kun jechuudha hydronium ion acts as acid deja acts as acid inni kun akka acid tajaajila jechuudha ogaa reverse godhan reverse ogaa enno ogaa asirraa eegalu jechuudha amma hydronium ion kan H3O ion plus H kakana jechuudha kun akka maal tajaajila jechuudha akka aciditti kun ammoo akka base tajaajila jechuudha base conjugate base inni mase kun conjugate base en akka asirra galtanitti jechuudha kana asitti CH3 jechuudha H3 asitti H3 dha asitti naaf mul'achiise H3 dha kun asitti CO2 dha kun CO2 wanno o lameen tana bakuma takka barreesse asitti negative ion isaan hirte jechuudha kun akka maalitti jechuudha asi conjugate base dha asitti immoo base tajaajila gaafa reverse goona jechuudha gaafa reverse goona ka uumu maal jechuudha isaanoo kanaatu booda deebi'ee uumama jechuudha saniif asitti iddoon rakkisaa jira saniif barreessu dandeessan on your reactant on your product although write this on your reactant and although write this on your product asitti reactant yoo barreesse kana product ta'a jechuudha hoggaa asirraa ka'ee reverse irratti faallaa isa kanarratti hoggaatee faallaa asii jiru kanarra kun gaafa akka reactant tajaajile kun akka product tajaajila jechuudha reverse hoggaa jennu faallaa isa sanii jechuudha doesn't matter okay but let us move on notice no as you can see on here akkon akka basitti conjugate base ture akka base tajaajila jechuudha gaafa reverse ta'e jechuudha okay khawma mo garu khamenne khawma mo kana umen inno kun gaafa akka reactant tajaajilan jirre kun product ta'aa jechuudha kuno equilibrium haarii hamisanii fi kuno asiin agarta reverse reaction ogaanno kun if duba qadeebuu danda'u jechuudha bakka duraanii deebuu danda'u jechuudha kuno asirratti kun karaa kanaan deebi'a asiinis karaa kanaan deebi'a qayyatoo agarsiifte jechuudha waan reaction miti
kun reverse ni ta'an jechuudha. Irreversible miti reverse waan ta'aniif jechuudha. Hundinuu hin taane kun ammoo fakkeenya reversible reactionii irra deebi'uu danda'uuti. Irra deebinee ni jira. Sanis tokkoon baratanii jirtanii saniif irra deebinee kan laallu ta'a yoo isin konfiiskoo godhutee qotaa gaditti jechuudha. La baratanii turtanii waa'ee irreversible and reversible reaction it is not unfamiliar with you guys. It's familiar with you. I guess kala fakkaatutti akkas yeenaf dadda jechuudha. Notice kana sirriitti beeki hubadhulle. The formula of these two species, formulaan asii two species kun differ by a single proton ja. Kunis ka addatee maaliin addatee protonii takkaan addatee innis H kanaan jechuudha. Species that differ by single proton H continue H ini kana jechuudha. Constitute a conjugate athlete base pair jennaan jedha. Akkasitti amma notice da kayyoo kana please toda one is very important point dha. Formulaan isa kanas bareeffadhaa sirriitti maal jedhee formula of these two species asin mul'atu kana kanaatii fi kanaa jechuudha. When jalan when CH3COOH loses a proton, it converted into kana jijjiirama jedhe. Kanatti jijjiirama. CH3COO ion kayyoo kana jijjiirama jedhe. No, takkaan gallakkise jeeti asitti hono bu'aa jira. Takkaan gallakkise jechuusaa negatiif takka qabaachuu isaatiin beekta. Negatiif lama siraa akka tana jiraatte lamaan gallakkise jechuusaati. Wal hubannee kanammoo nootii sirrii bareeffadhaa jedhe. Noorisisaa. Sirriitti illee yaadadhaa jedhe. Formula of these two species differ haada ta'u by a single protonidha jechuudha. Conjugate acid base pair kennu kun a single protonidhaan adda ta'a. A single proton. Please kan sirriitti qabadhaa. Please hold it tight. Species that differ by a single proton. H kanaan jechuudha. Constitute a conjugate acid base pair jennee yaamna. Kun conjugate acid base pair. Haasii kun conjugate acididha. Conjugate basedha. Conjugate basedha kun. Kunoo acididha. Garuu conjugate tana please barattoota as dhufuu qabdiidha. Kat laboratory kiidha. Please hanga tokko complexidha. Kun isiniif hubattan. Maaliif kana ta'ettanii naa wajjin wal loluu dandeessan. Please waliin lollu. Waliif galla malee. Waliin hin gallu malee wal hubanna malee. Walii galleet waliin hin gallu. Ka adda galla. Waliif galla garuu. Waliin hin gallu barattoota. Conjugatein tun tatanaa ta'uudhaaf tanaatii jechuu qooti. Garuu laboratory kiidha waan asii barreeffamu I don't know. Aciduma conjugate acid. Garuu amma asirraa waan nuti tokko hubachuu dandeenyu conjugate base fi base jechuun ni dandeessan. Karaa biraatiin base jechuu dandeessan. Conjugate base tana dhiibsanii base jechuu dandeessan. Waan akka rakkoon qabu. Saniif kana asii barreessan fakkaata. I don't know san akkasana fakkaata. Conjugate acid fi conjugate base jechuun tokkuma waan ta'eef saniif achi barreessan fakkaata. Conjugate acid fi acidinis tokkuma waan ta'eef kanaaf achi barreessuu danda'a. Garuu seera asitti nuuf jiru kanaan asitti kan nuuf jiru kana ifa ta'ee jiru kanaan conjugatein tun must be as dhufu qabdi. Taa as dhufu qabdi jechuudha. Conjugate acid conjugate base ta'uu qabdi jechuudha. Akka seera as jiru kanatti. Garuu conjugate acid fi acid waluma qixa. Conjugate base fi base waluma qixa jee akkasitti qabachuu danda'a kitaabni. I don't know guys. Kitaaba miti ani referensiinis bifuma kanaan agarsiisa. Referensiiwwan adda addaatis kan hundinuu bifuma kanaan agarsiisanii kun akka akkasitti hubatanii isin garuu rakkoota kan qabu wanni guddaan maali hubachuudha. Wanni guddaan isiniif galuudha. Kan ammoo sirrii beekuu qabdan noodisaa qajeewan. Kun which one is the conjugate base acid base pair yoo ta'e hoggaa hunda jechuudha. Hydrogen takkaan adda ta'uu qaban. Hydrogen takkaan proton takkaan jechuudha. Adda ta'uu qaban. Amma fakkeenyaaf kanaaf kana gaafa lucina barreessu kitaaba irratti gaafii akkanaa isin gaafatu akkasuma qormaata biyyoolessa irratti isiniif lalooti. Which one is the correct conjugate base acid pair kajoo isin hin jeeqatee jechuudha. Conjugate acid base pair kajoo ta'e akkanatti barreeffamaaf jechuudha. Akkana yoo isinii barreeffame
no H3O2H O tana bakka lamatti hin barreessu yaan kana barreeffate akkana jee san booda asitti kun akkana kana barreesse akkana barreesse san booda maali CH3O2 ion jee yoo barreesse correct dha kun akkana bifa kanaan. Garuu immoo yoo akkana barreesse jechuudha. Yoo akkana barreesse sirrii miti jechuudha. Akkana yoo barreesse kun asitti yoo akkana barreesse jechuudha. H3H dha kuni san booda addaan baasee jechuudha. Addaan baasee H3O2 minus kun amma asitti garuu hydrogenii takka qofa waan ta'eef takka qofa waan qabaateef amma inni takka qofa waan qabaateef asitti kun sirruma ta'uu danda'a. Hydrogenii biraa haa finnume hydrogenii isa biraa jechuudha. Conjugate amma kameerarti conjugate acidii base pairii dhami. Kanaatis kun sirruma dhufa maaliif kun hydrogenii takkuma qabu qofa waan asii qabuuf jechuudha. Saniifuu karaa biraa fakkeenya biraa ilaallume fakkeenya biraa ilaallu kana dhaabsine jechuudha. Saniifuu amma kam laalla seetan H2O kaawwanni ilaallume fakkeenyaaf amma asidii jenneemi asidii irraa amma beezii ilaallu conjugate base acid pair kaayannoo kana ilaallu eegas akkas santurra nuuf gaariidha jeeyyaati. Amma fakkeenyaaf kana yoo ta'e amooniyaa yoo ta'e amma amooniyaan beesidhaan amooniyaa H3 jee amma akkana jee yoo akkana jee yoo akkana jee amma fakkeenyaaf inni H3 dhayyame kun asitti kun yoo accept ta'e jechuudha hydrogenii afur yoo ta'e amma asitti kunis akkasumatti sirriidha ta'a. Kunis sirriidha ta'a. Garuu immoo fakkeenyaaf amma kunis akkanumatti sirrii ta'a afur ta'e let me make it differ kan biraa tolchunume kunis akkanatti yoo ta'e bifa kanaan sirriidha ta'a. Sirriidha kana amma fakkeenyaaf yoo kana ta'e it is conjugate base acid pair gaa kun karee wanti nama maali conjugate base acid pair dhami. As you can see on here alaalu jiru kami no acid conjugate acid base pair dhamre hakana ammoo conjugate base acid pair dha walii galle kun akkasi amma asitti kaasuu yaalaa turre jiru kun akkasi jechuudha. Kun maaliif jennaan kun asiididha waan ta'eef gaa'e kun asiididha. Sorry kun beezidha. Kunoo asiididha jechuudha. Asitti ayinii jira jechuudha. Ayinii isaa hin irraanfatinaa biraayi. Ayiniin isaa must be there written on the above jechuudha. Gubbaratti barreeffama qabdi jechuudha gama mirgaatiin. Kana akkasitti naa hubattanii isinidha. Amma fakkeenyaaf watarii yoo ta'e watarii yoo fudhanne fakkeenyaaf amma H2O dhaame asitti haifan godhee wanni tana addaan baasee jechuudha. Sarara kana addaan baasee yoo akkana jee amma fakkeenyaaf yoo akkana jee sirrii miti jechuudha. Oon tun lama gallakkitti yoo barreesse jechuudha. Oon kun lama gallakkitti yoo barreesse kun not conjugate maali jechuudha. Not conjugate acid base pairing jechuudha. Kun not jechuudha. Not akkasii miti. Maaliif ni beektaa? Maaliif akkasii ta'ini? Wanni ta'ini maali? Takka qofaan adda ta'uu qabannee bare pirootoonii hidroojinii takka qofa gallakkisuu qaban. Sila akkana ta'e sirriidha ture. Sila akkana ta'e H2O J akkana sila barreeffame akkana sila barreeffame O H J akkana sila J barreeffame sirriidha ture. Maaliif jennaan garaagarummaa isaanii H takka qofaan pirootoonii takka qofaan adda adda ta'an jechuudha. Saniifuu akkana yoo barreeffame sirriidha ture. Garuu gama olii kanatti sirrii miti jechuudha. Maaliif sirrii hin ta'ini? Wanni inni sirrii hin ta'iniif hidroojinii lamaan adda ta'an qaba. Asitti hidroojinii lama jira. Asitti tokko hin jiru mire. Kunoo asitti lamaan gallakkisii jennu negatiiv isaa akkuma ibsu jechuudha. Asitti negatiiv lamaan isaa akkuma ibsu lamaan gallakkisii jechuusaati mire. Saniifuu jechuudha. Saniifuu sirrii miti jechuudha. Akkasii yoo isinii kanname sirrii miti jechuudha. Garuu foormulaan asirratti barreeffame maali?
conjugate acid base paired. Karee mintanaa maali conjugate base conjugate acid base paired amre kun ammoo conjugate acid base paired. Walubannee barattoota kun maali kun conjugate kun acidiidha. Garuu qauma maal conjugate base jechuudha. Kana akka akkasitti naa hubatanii isiniif dhaama barattoota. Okay, where kana akkasitti waan maal adda qofaan kunoo notice qajoo kana sirrii ilaalaa qabdan jechuudha. Notice qajoo kana sirrii ilaalaa qabdan kunoo. Neer no kana jechuudha sirrii ilaalaa qabdan. Two species asitti agarru kun jechuudha differ by a single proton ichi kanaan jechuudha kana qofaan jechuudha a single proton kana adda ta'u qaban jechuudha. Kanaafi kun amma conjugate acid base paired amma kun yoo kunii fi kun wal bira dhufe jechuudha. Maal addatanii hydrogen takkitti tana qofaan addatan no akkuma agartan asitti negative takkaa jira takkaan galakkisachaa jira inni akkuma negative saabsitu asittis kunoo takkaan addata jechuudha. Kana akkasitti hubachuu qabdan. Okay barattoota. Okay. For any conjugate acid base for any conjugate acid base pair for any akkasumattillee for any conjugate base asitti jechuun base acid pair jechuu dandeessan. Asitti kun maal conjugate acid base imre conjugate acid base pair mi asitti immoo hara biraatiin for any conjugate base acid pair jechuu dandeessan. Okay, conjugate base has one laal kun asitti kana sirriitti please barattoota bakka kana sirriitti ilaala. Maal jedhee conjugate base jechuun je has conjugate base maal qaba one fewer h kana tokko isa kana xiqqa qaba. Isa kana hydrogen kana jechuudha and one more qaba je one more minus charge on acid irra maal qaba charge takka qaba jechuudha. Hydrogen takka irraa gad qaba garuu immoo minus takka irraa ol qaba eenyurra acid irra. Amma asirratti akkuma agartan kun amma hydrogen maal qaba conjugate base idhaame kun conjugate base idhaame hydrogen takka irraa xiqqoo qaba takka isa kanaaf amma kun asitti hydrogen qaba amree acid kun amma hydrogen hin qabu takka irraa xiqqoo qaba garuu charge hin qabu kun charge takka irraa qaba jechuudha takka irra guddaa qaba jechuudha negative takka itti tan qaba jechuudha eenyu conjugate base jechuudha. Sanii wajjin confusion ta'e naaf barattoota conjugate base kun minus takka irra qaba je takka eenyu irra qaba acid irra qaba hydrogen ammoo irra xiqqaa qaba jechuudha. Hydrogen irra xiqqaa qaba jechuudha. Okay, garuu conjugate acid no conjugate acid has one more hydrogen qaba je conjugate acid akkasumatti illee one fewer minus qaba je charge than the base irra jechuudha. Amma fakkeenyaaf base kennuun maali base kennuun jechuudha. Amma kun maali conjugate base amma eenyu irratti seete asirra laalama gaa water irratti inni water irra nu deema inni water irratti. Amma conjugate acid enne bire conjugate acid enne no conjugate acid kana hydrogen maali hydrogen takka irra qaben inni ifa kaisini to garuu gabatee tana keessatti mee gabatee tana keessa ilaallu conjugate acid base reaction kana keessa jechuudha. Yes, keessa ilaallu asitti jechuudha. Ifa isinii taa'ee yaada kun asitti gabatee tana keessatti split adda baasanii jechuudha. Tokkoon adda baasan. Kunoo asirratti hydrogen fluoride kana jira. Water wajjin gaafa walitti makan hydrogen fluoride kophaa ba'ee asitti kunoo takkaan galakkisee jechuudha. Hydrogen fluorine takkaan galakkisee jechuudha. Charge proton tokkoon narraa ba'ee jechuudha. Kun asitti tokkoon fudhadhee asitti kun maal akka tokko fudhate kun maali base dha. Hakanne kunoo acid dha. Saniifuu kun maal jechuudha
conjugate based conjugate based conjugate based walubanne conjugate based kun conjugate based conjugate based maalini hydrogen takka irra xiqqaa asidii qaban irra xiqqaa asidii qaban akkasumatti illee minus immoo irra guddaa asidii qaban no minus kun ni qaba minus qabu 0 dha minus fi 0 kamtu irra guddaa jettanii gaa akkamitti minus 0 irra guddaa jettanii akka walitti numufachiisa minus irra qaba jechuu isaati malee minus 0 irra guddaa jechuu isaati midasitti minus qaba inni minus qabu yaada jiru malee minus 0 irra guddaa jechuu kooti miti akkasuma jechuu isaati miti jechuudha as gaafa dhuftanis kanuma jechuudha as kunii fi fakkeenyaaf amma kun asitti maali asidiidha kun beeziidha inni kan malee ni fudhata malee kan kun amma ifu takka durabee ni fudhata jechuudha takkaan kan ne jira jechaa jira saniifu takka na barbaachisa jechuudha takkitti diinaa deebisa jechaa jira asitti kun ammoo guutuudha asitti guutuudha kun garuu takka kan irraa fudhachuu deema jechuudha kun hanquudha waan ta'eef ifi hanqateeti kaa kun isa kana guutuu deema jechuudha kaka ifi kan kun maali asidiidha akkuma beektan kun beeziidha jechuudha garuu asii ka uumame kun maali conjugate based conjugate based yookaan jennu maali conjugate based yookaan jennu maali conjugate based yookaan jennu ha fudhatu jechuudha conjugate based ha conjugate based asidi irra jechuudha hydrogen takka irraa hir'ate garuu immoo minus irra qaba jechuudha asidi irra minus ni qaba minus kun takka qaba kun minus hin qabu jechuudha okay conjugate asidi kennun no conjugate asidi kennun kun hydrogen takka asidi irra qaba hydrogen takka base irra qaba hydrogen takka base irra qaba kun hydrogen ni qaba kun asii kana conjugate base kennun conjugate asidi kennun kan conjugate asidin kan conjugate asidin kan hydrogen takka qaba eenyurra asidi irra base irra base damre kon base irra hydrogen takka qaba eenyu conjugate asidin base irra hydrogen takka qaba garuu minus irra xiqqaa base qaba kuno minus qaba kun base no ni qaba kun asirratti akkas jechaa jira kun kitaabni keessan bakka tanatti jechuudha maal jee conjugate acidin has one more hydrogen je and one fewer minus charge than base je walubanne base irra hydrogen takka guddaa qaba hydrogen takkaan irra guddaadha garuu immoo minus irra xiqqaadha base irra minus dhaan xiqqaadha jechuudha minus hin qabu jechuudha eenyu conjugate acidin base irra minus hin qabu jechuudha base tu minus irra qaba bakka isiniif galajii yaada gaafa barattoota akkana fakkaatutti amma asis gaafa dhuftan jechuudha kanas gaafa laaltan jechuudha ammoniyaamii kana gaafa laaltan ammoniyaam chaarjii kana gaafa laaltan ammoniyaam ayinii kana wajjin gaafa walitti dhufoo jechuudha kun asirraa ni fudhata jechuudha asirraa ni fudhata kun garuu kan maaliif minus hin qabaatin jechuu dandeessan maaliif hin qabaatin jechuu dandeessan kun ifiifuni kan neemre takkaan fudhadhe jee jirame takkaan fudhadhe gisee jiru takka gisee firraa kan maal ta'a uumaan fudhannee dhaamre zeeroo dhaawar hanquun itti seenna jechuudha takka walubanne kun maaliif minus hin qabaatin jechuu dandeessan kun kannee jira maaliif minus hin qabaatin jechuu dandeessan kun asiin minus qabe beeku sorry positive qaba kaasii yoo zeeroo qaba bara karaa biraatiinis akkana jechuudha akkana godhuu dandeessan fakkeenyaaf amma humna positive akka waan fudhadhame positive waan tun jechuudha positive waan minus waan meeqa taate positive waan sorry positive waan minus waan meeqa ta'a zeeroon ta'u kareefon tanaa immoo zeeroo minus waan warqixanii ta'a maali minus waan dhufu saniif kana minus asitti wanni minus wanni barreeffamaniif walubanne jee yaada seera maatii keessatti gaa kana waan wal shakkinu miti ni beektan kana sirriitti isin barattoota kun ifaami isin maaliif minus hin qabaatii warra jee konfiis ta'uufiin hin jee
amma kun asitti positiivii jireen kunoon egartan amma kun asitti positiiviin jiru as zeeroo jira akkasii barattoota zeeroo jira asitti kun negatiif qaba garuu takka birraa kanneen gaafa takka kan negatiif as dhufte zeeroo hir'isuu takkaa meeqata negatiif takkan ta'u haasii ta'u positiif takka qaba kun positiif takka qaba kun zeeroon qabu beekadha positiif takka qaba positiif takka ja takka positiif takka hir'isuu takkaa meeqata zeeroota kun asitti zeeroo qaba jechuudha chaarjiin isaa zeeroo waliigallee baaftoota maaliif negatiif achiin jiraanne jechuu dandeessan warra saniif ibsuu barbaade okay let us move on kanaati kun chaarjii kun bifa saniin hubattanii kana gallakisee kunoo kana fakkaata asitti as you can see on here kunoo HCO kun amma maali conjugate acid jechuudha conjugate acidiin hydrogenii takka qaba eenyurra beezirra hydrogenii takka irra guddaa qaba jechuudha beeziin kun kan hydrogenii qabu kun hydrogenii irra guddaadha eenyu conjugate acidiin hydrogen takkaan irra guddaadha beezirra garuu immoo maayinasii takkaan irra xiqqaadha beezirra kunoo maayinasii takka qaba kunoo maayinasii meeqa qaba duraan asitti beeziin jechuudha lama qaba kun asitti takka qaba gartanii akkasii wal agarree jeeyyaadha garuu immoo conjugate beeziin hydrogenii maal qaba jenne hydrogenii irra xiqqaa hydrogen takka qaba jenne beezirra jechuudha wal hubannee hydrogenii takkaan irra xiqqaadha akkasumatti illee maal jedheesitti hydrogenii takkaan irra xiqqaa garuu one more minus charge than acid jedha acid irra maali chargii irra guddaa qaba jechuudha chargii amma fakkeenyaaf kana yoo fudhattan kun amma acidiidha gaafa kanaa kannu jechuudha gaafa kanaa kannu asitti acidiidha kunoo asitti xiqqaa kana jechuudha phosphoric acid jechuudha asitti gaafa kanaa kannu jechuudha asitti gaafa kanaa kannu kun beesiidha kanaatu uumama jechuudha lamaatu irraa irratti takka isaa kanneef jechuudha takka isaa kanneef san booda ka uumama asitti watarii uumama miree kun gaafa argate takka watariitu uumama amma watariin kun maali kun asitti beesi ture conjugate acidii ta'a jechuudha conjugate acidiin hydrogenii irra qaba eenyurra beesi irra qaba conjugate acidiin akkasumatti illee ammoo maayinasii irra xiqqaa qaba jechuudha maayinasiin qaba jechuudha irra xiqqaa beesiiti maayinasiin qaba kun asitti maayinasiin qaba kun takka qaba kun asitti maayinasiin qabu asitti ifa isinii akka galuuf malee maayinasiin zeeroo guddaadha jechuudha hootii miti jechuu isaati miti kan akkasitti hubattaniin isiniif dhaama barattoota kana hubattan jee yaada akkanatti fakkaatutti activity 1.1 itti deebinee jira asirraa immoo gaafii meeqa qofa isinii hojjedhu akka Afrikaan fast learner taatanitti barattoota Afrikaan fast learner taatanitti kana deebisuudhaaf isiniif salphaadha jee yaada akka natti fakkaatutti asirraa yoo xiqqaate gaafii takka isiniin hojjedha gaafii jalqabaa tana gaafii lama tokkoffaa fi lammaffaa sadaffaa jechuudha commentii jalatti naa deebisuu dandeessan jechuudha deebisaa isin waan isin taate saniifuu achirratti isinii deebisa jechuudha kana ammaaf immoo give to Brønsted-Lowry bases are not Arrhenius base amma fakkeenyaaf Arrhenius base kan ta'in jechuudha ammooniyaan amma Arrhenius Brønsted-Lowry acidii base keessatti beesiidha akka beesitti tajaajila ammooniyaa kennuun NH3 jechuudha ammooniyaan kun NH3 kun akka beesitti tajaajila eenyu Brønsted-Lowry beesii keessatti garuu Arrhenius keessatti akkasii Arrheniusiin ka OH galakkisu beesii jennaani ka H galakkisu immoo maal jennaani jee H galakkisuun asidii jennaani jee kun ni beektan jee yaade
Kanaafuu kun isaa miti jechuudha. Akka isatti hin tajaajilu jechuudha. Akka innis beesitti jechuudha. Isa akka innis beesitti hin tajaajilu jechuudha. Kana isunoo kana maal fakkaata jechuudha deebisaan isaati. Ammoo isa gaafa isa tokko lammaffaa fi sadaffaa deebisuu qabdan yaaluu qabdan gaa'e an qormaata isinii wajjin hin hojjedhu barattoota kanneen isiniif akka itti hojjettan fi maloota adda addaa tokko tokko kan isinii agarsiisuudhaaf yaaluu ta'a malee qormaata isinii wajjin hojjedhu loogiin daleeknu barattoota mala maltummaa is not allowed plus barattoota Afrikaan fast learner waan taataniif kun is deebisuudhaaf isinii salphaadha. Yoo kan isin ulfaatu ta'e kan hojjennu ta'a jechuudha. Activity mata tokkoon pick godhee jechuudha. Fidee not only activity exercise illee akkasuma tokkoon pick godhee kan kophatti hojjennu ta'a jechuudha. Amma immoo isin yaaluu qabdan because practice godhuu qabdan because practice makes perfect akkuma jedhan practice please practice godhaa teenya qofa hin abdatinaa jechuudha. Ififis hojjechuu qabdan akkuma jedhan gaa fardii itti geessa malee waraanu jedhama. Fardi ni geessa malee itti geessa malee ni geessa yookaan bakka san geessa malee waraanu akkuma jedhamu practice godhuu qabdan jechuudha. Yoo